Gurraattittuudha. Dhiifamaa, ni beeytanimi, diqaalaan nu keessa dhalattee fi diqaalaan afaan Oromoo dubbattu gizee nuti kanatti dhugaa ummata keenya barsiisnu dhiigaa isaan danfaa, akkasitti irraa nu darbanii. Nutis qophooynee jirra jechuudha. Hangaasaa Shawii fi Hangaasaa Ahmad Ibrahim kan liveitti seenu kun lameen Facebooka kiyya. Facebooka kana gubbaa irratti namoota hedduudhaatu irra fayyadamuu yaana. Hangaasaa Shaw kana namoota hedduudhaa wajjin amma booda gizee kaan nu cufan kaan dhaabnaa jechuudha. Yaada keenya ugguruu numan danda'an. Tasuma amma booda numan danda'anii, abbaan fedhe yaada keenya ugguree ummata keenya barsiisuu irraa if booda nu deebisuu hin danda'an. Diqaalaan tiisiteen Abbaa Isaayyeedha. Tiisiteen Geetaachoo Asaffaadha. Akka yaada keenya ukkaamamu barbaadu irraa tana godhaa jiranii irra beeyna jirra. Tanaafin lama daga dhufe jechuu, yaada fixu qabna. Fixu qabna yaada. Hin dhiisnu. Hin dhiisnu, fixu qabna yaada keenya galmaan ga'eenyeeti dhiisnaa jechuu. Na share godhaa, kaan isa viidiyoo boodarraa haa daawwatanii. Saniifuu qabxiin irra dhaabe irraa inni itti fufa. Lammaa Magarsaadhaa naa fi Dooktar Abiy du'a qofa adda nu baase jee jira. Abbaan fedhe ka qabsoo amma booda Oromoon itti jirtu niin gana jee. Abbaan fedhe duraanuu nuun qophoo nuuf qabsaawaan jiru jechuudha. Duraanuu nuuf qabsaawaan jiru jechuudha. Obbo Lammaa Magarsaa immoo nama Oromoof qabsaawaa ture, nama Itoophiyaaf qabsaawaa ture, nama Oromoof qabsaawaa jiru, nama Itoophiyaaf qabsaawaa jiru, ilma abbaa gadaa qulqulluudha. Ammaas harka mirtaa fi mirgaa ol qabataniiti Xayyibaa fi isaa fi Dooktar Abiyyis hojjechaa jiran. Bakka jaarmayni isaanii isaan ramadetti namu deemee dalaga dirqama. Wanni nuti irratti eegu jirru masaraadha. Masaraa keessa abbaa himee laal, nama haaqila cinaa dhawanii himaniif. Gowwaa duffug godhanii gad dhawanii himaniif. Masaraa keessaa Dooktar Abiy niin baha jee yoo ce'e. Kacee itti dhiisneeti Shimallis finnee ol neeyna. Ijoollee Sikkoo Mandoo finnee ol neeyna. Ijoollee Harargee finnee ol neeyna. Ijoollee Shawaa finnee ol neeyna. Ilmaan Oromoo ka kutaa 11 keessaa ka Oromummaa jaalatu finnee ol neeyna. Masaraa keessaa bahuun numan jirtu booda. Tasuma warri warra masaraa kana tiisu jiru walafaan deebisuu barbaadu, warra masaraa irraa nu baasuu barbaadu, ka afaan Oromoo dubbate. Ka gaafa Mangistuu Hayilamaariyaam dhufee nu keessa qubate. Ka gaafa Hayila Sillaasee dhufee nu keessa qubate. Gaafa ciisanyaa sirna ciisanyaa san dhufee nu keessa qubate. Ka bakkayyuu dhufee nu keessa qubate hundi isii tana hojjechuu barbaadaa, maaliif nu hangeessuu maqaa barbaadaniif. Wanni biraa takka hin jirtu. Nu milkeessuudhaa miti. Kalee adda Xayyibaa arrabsaan turre shaneen. Shiftaan shaneedhaa kalee adda Xayyibaa dhugaa dubbachuu isiitiif, uummata Oromootiif hojjechuu isiitiif arrabsaan turre. Arra jaalaltii adda Xayyibaa irraa isaan qabde tun tami yaa dhiiroo? Tami jaalaltii arraan tana isaan qabde kun? Kalee nu arrabsaa turan. Xiqqeessaa turan. Obbo Lammaa Magarsaa arrabsaa turan. Afaan Oromoo ka barreessee fi ka dubbate hundi Oromoo miti, wanni inni siin ja'uuf tana. Bari bakka deemtutti ka dubbii tokkummaa Oromoodhaa didu. Ka dhaabaan malee Oromoon dhaaba kanaan malee, laal, dhaabuma ABO'tiin malee Oromoon milkaa'uu hin qabdu, ABO'tu aangoo irra ba'uu qaba ilaalcha ja'uu ka qabatee deemu Oromoo miti kun. Nuti dhaabni aangoo irra horuu fi bu'uudhaa miti gaafiin teenya. Dhaabni manatti boombaa gaazaa fidee nuun dhaabu. Dhaabni manatti maankaadhaan nu nyaachisu. Dhaabni manatti waan hospitaalaa nuuniiru. Dhaabni manatti qamadii ta'ee, shuumoo ta'ee, boqqolloo ta'ee, shuuroo ta'ee nuun affeelamu. Dhaabaa miti ka barbaannu. Yaada dhaabaadha barbaanna nuti. Yaada jaaraadha barbaanna. Dhaaba fadhe keessaa dhufu. Dhaaba fadhe keessaa dhufu. Yaada jaaraa. Yaada biqilchaa, yaada nu ceesisu, yaada nu moosisu, yaada ummata nu jala oofu, yaada injifataa nu taasisu, yaada masaraadhaan nu baasnee barbaanna malee maqaa dhaabaa isa kanaatu kana, isa kanaatu kana jedhanii tasuman dalaytu. Inuman dalaytu. Oromoon yeroon si dhaaba deeggartuu fi dhaaba jala deemtu raawwate. Isinirra beeyne warra maqaa dhaabaa qabatee nu hongeessaa ture. Isinirra beeyne wanni niin ja'uuf tana jechuudha. Oromoon hundi bakka yaatanii diqaalaa nu keessa afaan Oromoo dubbattee yaada keenya kana mormituu fi ilmaan abbaa gadaa kana masaraadhaa gabbaastee firee maasha ol naquu feetu yookiin nama biraa ol naquu feetu, Oromummaa akka hin qabne beektanii isinirra beeyne jechuu ni danda'uu qabnaa jechuudha. Akkasiin mo'anna ree. Akkasiin injifanna ree. Saniin nu injifachiisa. Saniif dura nu ceesisa. If booda deebi'uun hin jirtu amma booda. Masaraa keessa jirra. Ka masaraa ka gabbee biqiltuu takka hin dhaabin. Warra Abinni wajji warri Shaneedhaa gabbeeti maaddeen xixiqqoo yaayatu tasilaa afaan Oromoo haasoftu keessa dhalatte ni jirti miti. Bakkayyuu jira laa baalli quxxiidha. Bakkayyuu jira baalli jimaadha. Bakkayyuu jira, bakkayyuu keessa ni jiran. Bakkuma hundaa'u ni jiran. Bakka jiran tana hundatti beekuu qabna. Maaliin beekta? Isaan waan Oromoo kuffisaan lalisan. Akka nama Oromoo jaalatu fakkaatanii. Kanaafuu dubbiin kaleessa deemaa turte guutumaa guututti soba. Adde Xayyibaan nama ummata Oromoo ganuu miti. Obbo Lammaa Magarsaa nama ummata Oromoo ganuu miti. Qabsoon tun Adde Xayyibaanis Obbo Lammaanis dhawaata keenya. Aangoo isaaniirraa, biyya isaan bulchu jiranirraa eessa baqata namni? Waraanni isaan masaraa marseen jiru. Wannummaan ilaal, ajaa'ibuma Rabbi ilaal. Warra gaafa Tigree hin baqatinii ummata fiitiif cunqurfamaa mataa qaqqabatee ummata fiitiif dalagaa ture. Ka amma injifatee biyya bulchu jiru, sababnummaan inni itti biyyaa baqatu harka kennuuf maaltu jira? Loojikaa miti jechuudha. Sobaa jechuudha. Maaliif? Gammachuu biqiltuu tanaa ajandaa nu keessaa fuudhuudhaaf. Jaalala Abiyyiin ummata Itoophiyaatii fi Oromoo keessatti, onnee Abiyyiin ummata Oromoo keessatti, onnee Oromoo keessatti madabaa Abiyyiin jaarrachuu jiru keessaa diiguudhaaf. Qalbii Abiyyii ta ummata Oromoo keessa seentee jirtu tana ummata Oromoo keessaa baasanii Abiyyi shakkisiisuudhaaf. Ha kanaan bitamee hojjetu hedduutu jira. Warri Maqalee deddeebi'u kun Piroofeesar Isqeelis, Baqqalaa Garbaatis maallaqa guuraa dhufu jiran. Nothing. Wanni sodaannu takka hin jirtu, kaleessa hin sodaannu, direct itti himna. Direct kabajaa isaanii yoo eeggatanii ta'anii dhimma Oromoo irratti Oromoodhaaf tumsan haa tumsani. Yoo hin tumsin bakka irraa dhufanitti haa deebi'u. Kaanis piroofeesartichi karaa irraa dhufetti haa deebi'u. Kaanis bakka irraa waan dalagu jirutti haa dalagu. Duraanuu ABO irratti hoogganaa ta'e jeeti shokkifatee OFCdhaan deemu jira, haa deemu. Nuti Baqqala Garbaatis kan nu jaalachiise Juwaari. Ummataanis rifeensaa akka daddaa jee, Baqqala Garbaatu akkana jee, Baqqala Garbaatu akkana jee, mana hidhaa keessatti akkana jee. Achi dura Baqqala Garbaa maquma isaatu hin beeknu nuti. Itoophiyaaf qabsaawaan turre. Itoophiyaaf qabsaawaa turee Baqqala Garbaa. Itoophiyaan qabsaawaa tureef san akkamitti OPDOn bulchatii hinaaffa qaba gaafa Jimma dhaqan. Akka inni itti Abiyyii fi Lammaa fa'aa uummata Jimmatti haasawa inni godhe yoo laaltan ajaa'iba duutan, gaafa sirraa namaa galuu qabdi jechuudha. Sobamuu hin qabnu. Guyyaa takka durarraa eegalee Piroofeesar Isqeel ilaa ammaatti televizyiina bahu hundarratti akka nama Oromoodhaaf haa oduu fakkaatee namni inni cabsu jiru Dooktar Abiy. Dooktar Abiy irra bobba'aa jira. Dooktar Abiy dhawaa jira. Maaliif? Maa kiyyachin seenii ni qaba. Maaliif? Dhaabni inni nan deeggaru achin seenii ni qaba. Ittaanuma haftee ka biyya haasa'u godhi Dooktar Piroofeesar Isqeel. Sanuma. Sanuma. Diqaalaa nu keessa dhalatte hunda barree jirraa jechuudha. Ta afaan Oromoo dubbattus, ta afaan Oromoo barreessitus. Hin jiru. Wallakkaawwannee wajji yaana amma booda. Adda beeynee wajji yaana malee akkanumas sutut jettee dhufteetuma seenu, hawwiyyaan bakkayyuu deemtu. Somaaleen bakkayyuu deemtu. Wanni bakkayyuu deemtu. An ilmaan maan tana ijoollee hedduudhaan beeka. Aboo an Oromoo ammoo qabsoo Oromoo tana niin deeggara kajoo akka Oromootti hin fudhadhaa, niin jaaladha, niin kabaja. Aboo an dhaloonni kiyya Orgobbaadha. An ammoo Oromoo wajjin dhaladhee dantaa Oromoo tana hedduus keessatti hin hirmaadhu, yaadaas ittiin kannadhu. Nama naan jedhu jira. I respect that. Aboo an Somaaleedha. Oromoo keessatti hin dhaladhee guddadhee dubbii Oromoo tana hedduu bari wanni ittiin jarjarree fangaasaa keenya tanaa yoon waa dubbadhe ati kanaaf tana jette naan jaani, tanaaf hin callisuu guddadha. Nama naan jeen beeka. Nin jaaladhaa jechuun nin kabaja. Osoo Oromoon ta'in ammoo dubbii Oromoo keessa teessee maraguunii fi dubbii Oromoo keessa teessee ganaanuun hin danda'amu. Hin danda'amu. Warra osoo Oromoon ta'in maqaa Oromoodhaa himachaa, dhaaba Oromoodhaa himachaa, dubbii Oromoodhaa ganaanuudhaaf hojjechuu jiru jira jechuun nu keessa. Warra akkanaa kana bakka deemnu hundatti akka rifeensa qooshaa keessa seenee firraa guuraa yaa'uu danda'uu qabnaa jechuudha. Beeyne lafuma fadhe hundattu, bakkuma fadhe hundattu, qabsuma goonu hunda keessatti isiisanii nuun jifachiisaa jechuudha. Arraan tana Obbo Lammaa Magarsaatii fi Dooktar Abiy harka wal qabatanii hojjechaa jiran. Za'a ammaan haasa'u irraa eegale. Adda Xayyibaan vacation irra jirti, gisee fitatte ni galti. Namni vacation mirga qaba deemu, boqochuu qabdu, dalagaa turte. Haayila Maariyaam shiftaa. Wayyaaneedhaa, shiftaa Geetaachoo Asaffaadhaa, kotorbaandistoota Shaashamannee qabdee hiitee ጠቅላይ ሚኒስተርchichi akka dalageniinidha jechuun sodaanne xayyiba. Arraan tana muumicha ministeeraa obboleessasii ka hojii hojjechaa jiru baqattee biyyaan baatu. Osoo biyyaa bahuu barbaadde duraanuu fira hedduu qabdi, ala kanaa baateeti ala galti. Niyaasan hin qabdu nama saba sii jaalatu, nama ummata sii jaalatu, nama ummata siitiif hatuutu. Tanaaf ummata siitii dhaabbatti jechuudha. Nulleen tanaaf isaan deeggarra. Taniifuu sobduu ololtuudhaa fi warra dhara'oof ka Oromummaa tanaan wal nu dhoysisee shakkii nu keessa naqee jaalalaa Abiyyiin qoma ummata Oromoo keessa laal ajanduma gizee isaan fidan laal. Yeroo ummanni Oromoodhaa bahaa, dhiyaa, kaabaa, kibbaa aboo kana Rabbi numaaf kanna jedhanii qalbii keessatti Abiyyi faarfatanii, yaaduma isaatu Oromoo tan akkanatti, Itoophiyaa uummatanaa akkanatti faarsee addunyaarra rikkardii cabsee miti gurbaan kun. Aboo, gurbaan kun namuma barate aboo jee namni kun qoomaan fi qalbiidhaan jaalachuu eegale. Isaan dongoraa fudhatanii jaalala inni uummata keessa jaarate kana cabsuudhaaf dongoruu eegalan. Wanni oduu tana gaffitan dongoruudhaaf, balleessuudhaaf. Akka ati Abiyyi shakkitee, "Oo, kun gurbaan badaadha, lakki ilaalka Lammaa dhaariyee," jettee xullum jettee utaaltee gabbaatee waan biraa dalaytu si taasisuudhaaf waan kana hojjetanii jechuudha. Guyyaa Oromoon biqiltuudhaaf Guujii keessa baasa lama. Mee maaliif uummata Guujiidha arraallee Guujii keessatti shufeera ajjeesanii baasa keessaa saamanii yaa'anii jiran qabeenya uummataa? Hay, dhaabnummaan Adda Bilisummaa Oromoo shaneedhaan hoogganamu ka dhalaa teenya gudeetu kun dhalaatamiif qabsaa'u jira. Dhaabnummaan Adda Bilisummaa Oromoo shaneedhaan hoogganamu kun ka qabeenya Oromoo saamu kun qabeenya Oromoo kameessisuudhaan qabsaa'u jira. Dhaabnummaan Oromoodhaa ka uummata Oromoo ajjeesu kun Oromootan bilisoomsuudhaaf qabsaa'u jira. Maasiin galle. Tiisiteedha, dhaabaa miti kun. Tiisitee Itoophiyaa Oromoon hin bulchineeti. Eeyduu Itoophiyaa Oromoon hin bulchine. Tiisiteedha. Akka Oromoon abbaa biyyaa taate warra hubate, warra beekeetu Oromoon biyya kan qabannee fi kan bulchine godhuudhaaf maal godhan jechuu? Bakka yaa'an hundatti ilmaan Oromoodhaa waan gaarii isaan hojjetan fokkinaan isaanii deebisuudhaaf, akka namni mootummaa irra ka'u godhuudhaaf. Guujiin maaliif mootummaan nuttustii jee akka Abiyyi irra ka'u godhuudhaaf nama jeesanii, makiinaa gubanii, qabeenya saamanii, dhalaa reebanii, maal godhanii wanni yaa'aniif jibbuma Abiyyi baay'isuudhaaf mootummaa kana irratti. Kaayoon isaaniitii fi kaayoon Abinni tokko, kaayoon Geetaachoo Asaffaa tokko, hundi isaanii tokko, saantima tokko. Kaleessa ABO'n shanee Daawwit Ibsaatiin hoogganamtu Geetaachoo Asaffaatiif dalagaa turte. Ammaas Geetaachoo Asaffaatiif dalagaa jirti. Shiftaan gaara keessa deemus Geetaachoo Asaffaa, waraana Geetaachoo Asaffaati. Tana sodaa takka irraa hin qabnu jechuudha. Sodaa takka uummanni keenya ofirraa beekee lafasaa, onasaa, qe'eesaa hunda keessatti diqaalaa deemtee dhaaba kana dhaadheessituu fi dhaaba kanaaf hojjettu hunda akka qooshaa keessa rifeensa seenetti firraa luqqistee baasuu danda'u qabdi, firraa ittisuu danda'u qabdi jechuudha. Hogguu kana qofa mo'anna. Obbo Lammaa Magarsaa, bakka jirtutti arraas si jaalanna. Kalees si jaalachaa turre. Borullee si jaalanna. Ati aangoof akka hin qabsaa'in guyyaa dura muumicha ministeeraatiif aangoo dabarsitee kennite si barre. Guyyaa ati lubbuu tee kennuudhaaf dhiyaattee si barre. Guyyaa jijjiirama kanarratti abbaa taatee gabbaate si barre. Nama jecha isaa jijjiiruu miti ati. Ummataaf qabsooyte. Nama ummata isaa ganuu miti. Si beeyna nuti. Kanaafuu olola sirra deemu kana ati gurrattuu kan qicanne ni beeyna. Ammoo uummanni Oromoodhaa Lammaa Magarsaadhaa hujiidha jira. Ama tokkoo fi lamaa fi sadiif mootanii achi booda boohamuu barbaaddanii Oromoo. Nun dubbisinaa kaa, diqaalaa hedduun nu keessa jira, afaan beeytu ta'u uummata nu himtu. Waa hedduu jira ta silaa isinii himuu taatu hin taatu immoo. Waa hedduu takkaa jira ta isinii himuu taatu. Amatuma tokkoo fi lamaa, sadii, afur bulchitanii achi booda cafaqamuu barbaaddanii. Moo akkuma amma hafuura baafattan kana zalaalam dimokiraasiidhaan hafuura baafattanii misoomaa naggadaan amantii teetiin maaliin wahuma beeytu hundaanuu guddachaa dagaagaa deemuu barbaaddan, moo amatuma lamaa fi sadii fi afuritti kabiraa dhufee isinitti taphachuu barbaaddan? Kanaafuu ijoolleen tun waan hegaree dalagu jirti. Shanee waan arraa daleeydu jala gurran qicatinaa. Uummatuma hoteela keessa taa'ee nyaatee dhugeetuma, oosaa kana keessa taa'ee nyaatee dhugeetuma, farshoo isaanii quufee gaabiif irra darbee ganama taa'ee hoteelaa aduu barbaadu. Kanan dhageeffatina, warra kun bobbaasu jabbiloota isaanii kanan dhageeffatina. Beeyladaa isaanii tanan dhageeffatina. Inuma. Yoo amat tokkoo fi lamatti bar sila akka shaneetiin baatii afurii fi shanitti jiinee bar nuti. Hufnee bar sila akka shaneetiin. Sila akka shaneetiin bararra lafarra jirra nuti. Sila akka shaneetiin bar nuti masaraa baanee Geetaachoo Asaffaa masaratti deebi'e. Sila akka shaneetiin bar Wayyaaneen aangoo deebite. Hin beektanii tana akka seenanii warri yaa'ii eegalee eenyu dhaaba seena kana hundarraa. Tunuu ragamaan hin taane. Haayiluu Gonfaa yaa'ii hin eegalle. Jeneraal Kamaal yaa'ii hin eegalle. Ijoolleen Jaarraa Abbaa Gadaa yaa'ii hin eegalle. Abbaa Nagaa Afaan yaa'ii hin eegalle. Dhaabni Oromoo biraa hundi yaa'ii hin eegalle. Wannummaan isii tana wixxifachiisaa maali? Ummata hunda keessaa isii tana wannummaan hirriiba dhoorkaa maali? Maqaa Oromoon ta'in Haayiluu Gonfaa bara wanni muumicha ministeeraa kabajee taa'u jiruuf Oromummaa walitti qaban laala. Lafee sanii jira bara. Namni Oromoodhaa yaada kiyya jibba malee anan jibbu. Hangaasaan jibbu. Yaadaan an ja'u ha jibbu san jibba malee. Namni Oromoon ta'in ammoo an gaarii ja'u jechuu baatu anuma jibba. Akkitti Oromoo adda beeytu kana. Oromoodhaa kun Oromoo miti, akkasitti adda beeyta. Jarri kun Oromummaa qaba. Tanaaf Abiyyi kabajan. Tanaaf dhagayan. Tanaaf deeggaran. Tanaaf cinaa dhaabbatan. Tanaaf dhagaatti naran. Warri kaan ammoo Oromummaan qaban achi keessa kalees diinaaf dalagaa turan, ammaas diinaaf dalaguudhaaf carraaqaa jiranii jechuudha. Saniifuu nuti qabsoon nuti gaggeessinu tabaatii, qabsoon nuti gaggeessinu tabaatii lamaa fi sadii, ta'ama tokkoo fi sadii, ta'amata afuritti nu harkaa fuudhamtee achi booda ammaas innaanta jaanii dhuffuq nu godhaa biyyaa nu baqachiisan san tahuu hin qabdu. Hegareef waa dalaga namni. Hogguu hegareef waa dalagu adda wal fuudhee dalaga. Hogguu adda wal fuudhee dalagu hundi kaameerarra mul'achuun ta'u. Hogguu hundi kaameerarra mul'achuu hin dandeenye dalaga jiranii beekuu qabna. Har'aan tana Shimallis Guyyuu harku jira, pirezidantii mootummaa naannoo Oromiyaati. Abiyyi harku jira, muummicha ministeeraati. Lammaa Magarsaa harkuu hin dandeenyu akka duritti. Raayyaa ittisaati. Amma dura raayyaan ittisaa biyya bulchaa ture televizyiina irra guyyuu ni mul'ata. Hin mul'atu. Beekuu danda'uu qabnaa jechuudha. Jeneraalonni gaafa dura aangoo bulchaa turan ganamaa galgala televizyiina irra dhufanii hin dhufan. Hubachuu qabna. Moohuudhaaf beekuu qabna. Moohuudhaaf hubachuu, yaadachuu, tarra dabarreettaa keessa jirru hundaa addaan beekuu danda'uu qabna jechuudha. Tana sirriitti hubadhaa. Gama biraatiin namicha kanaan isin dhageessisu bada Dubbaa Uraas afaan Amaaraatiin share godha, dhageeffadha, hin dhiisina. Dubbaa Uraas. የኤድሚያስ ለገሰ ዱባ ራስ ጭንቅላት ውስጥ ሶስት ምላስ እንዳለ ተረጋገጠ። ኤርሚያስ ለገሰ ኢትዮጵያ በነበረበት ጊዜ የተናገራቸው ቪዲዮዎች፣ ከኢትዮጵያ እንደወጣ የተናገረባቸው ቪዲዮዎች፣ አሁን ደግሞ ባልዲራስ ምክትል ከሆነ በኋላ የሚናገራቸው ቪዲዮዎች እርስ በራሳቸው የሚጋጩ ናቸው። የኢትዮጵያ ሕዝብ ይሄን አውቋል። ምን ሲል ነበር ከአሁን በፊት? አዳምጡት። በዛን ወቅት አዲስ አበባ የነበራት ስፋት 21 ሺህ ሄክታር ነበር የነበራት። 21 Sirri dhageeffadhu. Addis Ababaan jaamtutun kaaree meetira 21,000 qabaachaa turtee ja gaafa dur. Gaafa silaa master planiin ka'uudhaa deemu san kaaree meetira 21,000. 21,000 ካሬ ሜትር ነበራት አዲስ አበባ ማስተር ፕላኑ ከመምጣቱ በፊት ሲል ነበር። ከዛስ? ሄክታር በደንብ እንድትይዙልኝ እፈልጋለሁ። ማስተር ፕላኑ ሲጠና ግን የአዲስ አበባ 21 ሺህ ሄክታር ተቀይሮ 54 ሺህ ሄክታር ተደረገ። 54። አዲስ አበባ በስንት እጥፍ አደገች? More than two. More than double። Yeah. ከየት መጣ ያ መሬት? ያ መሬት የመጣው ከኮተቤ፣ ከአቃቂ፣ ከጅማ መንገድ፣ ከቃራቆሬ የሚባሉ የቀድሞ አዲስ አበባ ውስጥ እንግዲህ እዚህ ላይ 21,000 ካሬ ሜትር አዲስ አበባ እንደነበረችና ፊንፊኔ እንደነበረችና ከዛ በኋላ ማስተር ፕላኑ ላይ ወደ 54,000 ካሬ ሜትር እንደተቀየረ ተናግሯል። ከዛ በኋላ ደግሞ በሌላ ቪዲዮ ላይ ይሄን ብሎ ተናግሯል። ልብ በሉ። Viidiyoo biraa irratti ammas kana jedhee dubbatee jechuudha. ለምሳሌ ኮዬና ፈጬ የአዲስ አበባ የገጠር ቀበሌዎች ናቸው። የገጠር ቀበሌዎች ናቸው። አዲስ አበባ 29 የገጠር ቀበሌዎች አሏት። So ሰው ተሳስቶ በሌላ እንግዲህ አሁን ያኔ ባላደራ የሚል ሀሳብ አልመጣለትም። ያኔ አዲስ አበባ የሚል ሀሳብ አልመጣለትም። ያኔ ወያኔን የመምታት ሀሳብ ብቻ ነበረው። ያኔ ስለ ወያኔ ክፉ ለማውራት ብቻ ነበር የሚፈልገው። ስለዚህ እውነቱን ተናገረ። ያኔ 21,000 ካሬ ሜትር ነበር። ለማስተር ፕላኑ ሲባል የኦሮሚያ ክልል የሆኑትን እነ ፍጬን፣ እነ ሌሎቹን ሰበታ፣ እነዚህ በአዲስ አበባ ዙሪያ የሚገኙ የኦሮሚያ መሬቶችን አጠቃለው 54,000 ካሬ ሜትር አረጉ ብሎ እውነቱን ተናገረ። በእርግጥም አዲስ አበባም የኦሮሞ መሬት ነች፣ የኦሮሚያ መሬት ነች። ለማካለል ለማስተዳደር ሲባል ነው አዲስ አበባ መስተዳድር ተብላ ለብቻ የተወሰደችው እንጂ መሬቱ የኦሮሚያ እንደሆነ መለስም ያውቃል፣ ሲናገር ነበር። ማንም የሚክድ የለም። ያኔ ግን ይሄን ሲናገር ኤርሚያስ አዲስ አበባ የሚል ሀሳብ አልነበረውም። ባልዲራስ ምክትል ሆናለሁ ብሎ አልነበረውም። ይሄ ዱባ ራስ ያኔ ይሄን በሚያወራበት ጊዜ ወያኔን ለመምታት ብቻ ስለሚፈልግ ነበር ይሄን ያወራው። ከዛ በኋላ ግን ባልዲ ራሱ እና ከነ እስክንድር ጋር አዲስ አበባ የሚለውን ነገር ሲቀይሱ ሀሳቡን አጥፎት እነዛ በግድ የተወሰዱ የኦሮሞ መሬቶች የአዲስ አበባ የገጠር ከተማዎች። አዲስ አበባ ገጠር አላት እንዴ? አዲስ አበባ ገጠር አላት ወይ? የአዲስ አበባ ገጠር ከተማ የሚባል አለ እንዴ? የገጠር ከተማዎች ናቸው በሚል ውሸት፣ ሁለተኛ ውሸት እዚህ ላይ ተናገረ ማለት ነው። አዳምጡት። አካባቢ ነው። Dhageeffadhaa sirriidhatti ragaadhaan akkana wal qabsiisanii dha'uu barbaachisa. ቻርተሩም ላይ ድንበር ይሰመራል ይላል፣ አልተሰመረም። ህገ መንግስቱም ላይ አንቀጽ 49 ንዑስ አንቀጽ 3 ይመስለኛል ልዩ ጥቅም ውጪ የአዲስ አበባ የገጠር ቀበሌዎች ናቸው። የገጠር ቀበሌዎች ናቸው። አዲስ አበባ 29 የገጠር ቀበሌዎች አሏት። So ሰው ተሳስቶ በሌላ አካባቢ ነው። Actually ድንበርም አልተሰራም። በነገራችን ላይ የተሰመረ ድንበርም እስካሁን የለም። ቻርተሩም ላይ ድንበር ይሰመራል። 29 ቀበሌዎች ይላል። በሌላው ላይ 29ኙ ቀበሌዎች እንዳልነበሩ የሚናገር ቪዲዮ አለ። የኦሮሚያ መሬት ናቸው ብሎ የተናገረበት ቪዲዮ አለ። በሌላ በኩል ባልዲራሱን ከጀመረ በኋላ የአዲስ አበባ ገጠር ከተማዎች ናቸው። አዲስ አበባን አገር የማረክ ፍላጎት ያለው ነው የሚመስለው። አዲስ አበባ ገጠር ከተማ አላት እንዴ? የገጠር መንደር አላት እንዴ? አዲስ አበባ የላትም፣ የላትም። 29ኙን የገጠር መንደር ከየት ነው ያመጣው? የሚምታታ ነው ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ሰዎች ጥላቻቸው አገር የማመስ፣ ህዝብን የማባላት፣ ህዝብን የማጫረስ፣ ህዝብን የማጋደል ስለሆነ ህዝቡ ሊጠነቀቅ ይገባል። ለዚህም ነው የኢትዮጵያ ህዝብ እስክንድር ነጋንና ባልዲራሶችን ልክ ልካቸውን እየነገሯቸው ነው። ልክ ልካቸውን እየነገሯቸው ነው። በተለያየ ግጥም፣ በተለያየ ግጥማ ግጥሞች እየተናገሯቸው ነው። ምክንያቱም እነሱ የሚያወጧቸው ግጥሞች ሁሉ ተቀባይነት እንደሌላቸው፣ የሚያደርጉት ለአዲስ አበባ የሚሉት ነገር ይሄ ትላንት ታስሮ የነበረው ባልዲራስ ከየት መጥቶ ይሄን እንዳለ የሚናገር የሚምታታ ነገር ነው የሚያደርጉት ማለት ነው። አዳምጡት። ኤርሚያስ ከአሁን በፊት የተናገረው ሄክታር ልብ እንድትሉ ስለፈለግኩኝ ነው። በደንብ እንድትይዙልኝ እፈልጋለሁ። ማስተር ፕላኑ ሲጠና ግን Dhageeffadhaa sirriidhatti. የአዲስ አበባ 21 ሺህ ሄክታር ተቀይሮ 54 ሺህ ሄክታር ተደረገ። አዲስ አበባ በስንት እጥፍ አደገች? More than double። ከየት መጣ ያ መሬት? ያ መሬት የመጣው ከኮተቤ፣ ከአቃቂ፣ Laal ከጅማ መንገድ፣ ከቃራቆሬ የሚባሉ። የቀድሞ አዲስ አበባ ውስጥ የሌሉ የኦሮሚያ ክልሎች ናቸው። Thank you. አዲስ አበባ ውስጥ የሌሉ የኦሮሚያ ክልሎች፣ እነኛ መሬቶች የማን ናቸው? ኤርሚያስ፣ እነኛ መሬቶች የማን ናቸው? እንግዲህ እናዳምጠው እስቲ። እንዳልኳችሁ እስከ 94 ዓመተ ምህረት ድረስ አሁን የጠቀስኩላችሁ ኮተቤ፣ አቃቂ፣ ጅማ፣ ካራቆሬ የምንላቸው administration ኣቸውን ከአዲስ አበባ ውጪ ነበር የነበረው። ጎበዝ፣ ጎበዝ ኤርሚያስ፣ ጎበዝ ኤርሚያስ። እንዲህ እውነቱን ስትናገር እኮ ደስ ትላለህ። ያኔ አዲስ አበባ የሚል ጭንቅላት ውስጥ አልመጣም። አዲስ አበባ የሚል አገር ለመፍጠር ቅዠት አልቃዠህም። ያኔ ገንዘብም አልተሰጠህም። ምንም የተሰጠህ ነገር የለም። እንግዲህ ያኔ እውነት ስትናገር ነበር ኤርሚያስ። እነዛ መሬቶች የማ ገበሬዎች መሬት ናቸው ኤርሚያስ? እስቲ ከኤርሚያስ እንስማው። Then what ጥናቱ ሲሰራ ከ21 ሺህ ሄክታር ወደ 54 ሺህ ሄክታር አደገች። ለተወሰነ ጊዜ ሁለት አይነት አስተዳደር ተፈጠረ። ምን ተፈጠረ? ሁለት ነገሮች በመሰረታዊ መልኩ ተፈጠሩ። በወቅቱ በ1994 ተፈጠሩ። አዲስ አበባ ደግሞ የራሷ administration city እንትን አላት። በሁለቱ መካከል የ power conflict እና የ administration ችግር ተነሳ። ወደ አሁኑን እየገለበጣችሁልኝ እንድትሄዱ ስለምፈልግ ነው። እየገለበጥን ነው፣ ችግር የለም። ኤርሚያስ። Then what ምን ተወሰነ? የተወሰነ ውሳኔ ኮተቤ፣ ካራቆሬ፣ አቃቂ የአዲስ አበባ ክልል እንዲሆኑ ተደረገ። ከዛ በፊት በአዲስ አበባ administration ስር አልነበሩም። ደግ እሰይ። ኤርሚያስ እውነት ሲናገር ደስ ሲል፣ እንግዲህ እነዛ መሬቶች በአዲስ አበባ መስተዳደር ስር እንዲገቡ ተደረጉ እንጂ የአዲስ አበባ አልነበሩም። የኦሮሚያ ክልል ነበር። ገጠሩም የሱ ነው፣ የህዝቡ ነው። በኦሮሚያ ነው የሚተዳደረው። መስተዳድሩም በኦሮሚያ ነው። ኤርሚያስ እውነት ሲናገር ያኔ አልቃዠም፣ አላበደም፣ ገንዘብ አልወሰደም፣ አልሰከረም። አዲስ አበባ የምትባል አገር ለማቋቋም አላለመም። ባልዲራስ ምክትል ለመሆን እቅድ አልነበረውም። ኤርሚያስ እውነቱን ሲናገር ነበር ያኔ። እንግዲህ ያ መሬቶች የማን ናቸው? ኤርሚያስ፣ እስቲ ኤድሚዬን እናዳምጣት። አይ ኤርሚያስ፣ አዳምጧት እስቲ ኤርሚያስን። ያ መሬት ኤርሚያስ፣ እነዛ መሬቶች የማ ገበሬዎች መሬት ናቸው? ስለዚህ power conflict ኡን ለማሳጣት እና በሁለቱ መካከል ያለውን መገታተር ለማሳጣት ቦታውም ስለሚፈለግ በአዲስ አበባ ክልል ውስጥ እንዲሆኑ ተደረገ። አዲስ አበባ ከ21 ሺህ ሄክታር ወደ ስንት አደገች? 54 ሺህ። እንግዲህ ኤርሚያስ እንዲህ ሲናገር ነበር ካሁን በፊት። አሁንም ሌላ አንድ ቪዲዮ አለ የመጨረሻ የማሰማችሁ። ከዛ በኋላ እለቃችኋለሁ። ስለዚህ ኤርሚያስ ለምን እንደሚዋሽ ባይታወቅም ውሸት እንትኑ ውስጥ ገብቷል፣ መንፈሱ ውስጥ። ኤርሚያስ ለምን እንደሚዋሽ ባናቀውም እየዋሸ ነው፣ በሰፊው እየዋሸ ነው። ኢትዮጵያን ማባላት በጭራሽ አይቻልም። ካሁን በኋላ ህዝብን ማባላት በጭራሽ አይቻልም። ቆይ፣ ቪዲዮ takkaan fiduu barbaade። ካሁን በኋላ ህዝብን የማባላት ስራ ሊኖር አይችልም። እስክንድር ነጋ የአዲስ አበባ የፊንፊኔ ህዝቦች፣ የሸገር ህዝቦች እየጠሉት ነው። አይኑን ላፈር እያሉ ነው። እንዳውም እየገጠሙበት ሁሉ ባንዳ ጋዜጠኛ፣ የአልጋ ላይ አርበኛ እያሉት ነው። አቤት ደስ ሲሉ እኮ አዲስ የሸገር ልጆች ይገጥሙታል፣ ይገጥሙታል። እውነት ደግሞ ይገጥማሉ። ሲገጥሙ በደንብ ነው የሚገጥሙት። ልብ በል፣ እያሉ ያሉት ባንዳ፣ የአልጋ ላይ አርበኛ ምናምን ብለው አላስቀሩትም። እስክንድርን አላስቀሩትም፣ አላስተረፉትም። እስቲ ይህችን እናዳምጥና አዳምጦት። ሀገር ቀሚስ ስትለብስ በቁምጣ ትጃጃል። ተው እንጂ ምነው ጃን። ምነው። ምነው ጃል ምነው ጃል። እስክንድር ነጋን እንዲህ ገጣሚዎች ልክ ገደል ዳሩን ስቃዩን አሳሩን ጽልመት ልክ ልኩን እንደዚህ እየነገሩት ነው። ለታሪክ እንዲሆን እኮ ነው ቪዲዮን የምናስቀምጠው። ሌላም ሰው ወሊንጋ ሀላል ummata Amaaraa kana biraan, ummata sabaa sablammii biraan, አማራ ተናጋሪዎች፣ አማርኛ ተናጋሪዎች፣ ብሔር ብሔረሰቦች፣ ይሄን ቋንቋ የምትሰሙ ሁሎች ህገወጥ ስራ አደራ በሊታው ባላደራ ነኝ ሲል አገር እኮ በቃ ዕዳ ውስጥ እየገባ ነው። እስክንድርም በግጥም ሳይቀር ሸገሮች ዋጋ ዋጋውን እየሰጡት ነው። ያበደ እባብ እያሉት፣ ያበደ እባብ፣ የአልጋ ላይ አርበኛ፣ የአልጋ ላይ አርበኛ፣ ባንዳ ጋዜጠኛ እያሉት ምስጋና ማይታቅ፣ እስር ቤት ሲንጠለጠልብህ የነበረ፣ ትላንትና በጨለማ ስትሰቃይ የነበረ፣ ሁሉን ያላመሰገንች አሁን ከየት ብቅ አልሽ እያሉ ልክ ልኩን ሲነግሩት ነበር። እንዲያው ህዝብ ተደምሞ ጸጥ ብሎ ሲያዳምጥ ነበር። ይህ ገጣሚ እውነት ከአንጀትም ኢትዮጵያዊ ነው። እውነት ከአንጀትም አገር ወዳድ ነው። እውነት ከአንጀትም ታዛቢ ነው። የሸገር ልጆች፣ የፊንፊኔ ልጆች፣ የአዲስ አበባ ልጆች እየታዘቡ ነው ያሉት። ለምን ከሱ ጋር አንድ ሁለት እንላለን፣ በምርጫ ዋጋውን እንሰጠዋለን እያሉ ነው እንጂ እየታዘቡት። እስቲ ግጥሙን አዳምጡት፣ እንዳው ለታሪክ እንዲሆን። ምን ነው ጃል፣ ተው እንጂ ጃል። ገደል ዳሩን ስቃዩን አሳሩን ጽልመት ጨለማውን ፍዳና መከራ ዛሬውን ረስቶ ሀገሩ ላይ ጠቦ መንደሩ ላይ ሰፍቶ መጥፋት ጋር ሲጫወት ከሞት ጋር ሲዳራ ሲያዛ አያማክርም ጅል አይመከርም። አደራ የበላህ ማነህ ባላደራ? አደራ ምንድን ነው? አደራ የማን ነው? አደራ ያልሰጡህ አደራ የሌለህ ማነህ ባላደራ? ተው እንጂ ምነው ጃል፣ በስልጣን እንኳን ሰው ሰይጣን ይጎመጃል። ተው እንጂ ምነው ጃል፣ ከባድ መልስ ታቅፈህ ለመላሽ አትክለል ጠያቂ ራብተኛ። አደባባይ ወጥተህ ሀገርክን አታዋርድ አቱናት ምቀኛ። የፍራሹ ታጋይ የፌስቡኩ ጀግና ያልጋው ላይ አርበኛ። I like it። የፌስቡኩ ላይ የአልጋው ላይ አርበኛ፣ ተው እንጂ ጃል፣ ባንዳው ጋዜጠኛ እንዴ፣ ሰይጣን ስልጣን ይጎመዣል እንዴ? አደራ ያልሰጡ ማን ባለ አደራ? ከየት አመጣ አደራ? ማን ሰጠ አደራ? ማን ባለ አደራ? ራሱን ሹሞ ራሱን መርጦ አደራ ነኝ ብሎ በየቀበሌው እየሄደ ጋዜጠኛ ሰብስቦ የሚያወራ ቱልቱላ ጋዜጠኞችን ባንዳ ጋዜጠኛ የተባሉት እኮ ማይክራፎን ይዘው የሚሄዱትን በሙሉ እኮ ነው ባንዳ። ልብ በል፣ ባንዳ ጋዜጠኛ የተባለው እስክንድር ብቻ እንዳይመስልህ ወይም ኤርሚያስ እንዳይመስሉ። ባንዳ ጋዜጠኛ የተባለው አስራት፣ ሪዮት፣ 360 ምናምን የስም ብዛት አብዝተው እየያዙ ማይክራፎን በየቦታው የሚሮጡ ናቸው። ባንዳው ጋዜጠኛ ተው እንጂ ጃል፣ ተው እንጂ ጃል። ምነው ምነው ምነው፣ ተው እንጂ ጃል። እነዛ ባንዳ ጋዜጠኛ የምታየው የህንድ አገር ማይክራፎን የሚመስለው ባንዳው ጋዜጠኛ የሚባሉት እነሱ ናቸው። ይሄ ማይክራፎን እንደዛ እስክንድር ፊት ለምንድን ነው? ድምቀት ለመስጠት እኮ ነው። ፕሮፓጋንዳ እኮ ነው። ጋዜጠኛ ማይክራፎኑ ብዛቱ ያ ነው ባንዳው ጋዜጠኛ የሚባሉት። እሱንም ጨምሮ የባንዳው ጋዜጠኛ ሊቀመንበር ባስማት የቆመው እስክንድር እቺን ባስማት የቆምክ ፓስታ የሚለውን ነገር ግጥሟ ውስጥ ቢጨምርልኝ ኑሮ እንዴት ደስ ባለኝ ነበር። እንዴት ደስ፣ ባስማት የቆምች ፓስታ የሚለዋን ነገር ብቻ ጨመር አድርጓት ቢሆን ኖሮ እንዴት ደስ ይል ነበር። እስቲ አዳምጡት። በጣም ያዝናናል፣ ግን ቁም ነገር አለው፣ እውነት አለው። ዋ ልኩን ነው የነገረው። ልብ በሉና አዳምጡት። ገደል ዳሩን ስቃዩን አሳሩን ጽልመት ጨለማውን ፍዳና መከራ ዛሬውን ረስቶ ሀገሩ ላይ ጠቦ መንደሩ ላይ ሰፍቶ መጥፋት ጋር ሲጫወት ከሞት ጋር። ልብ በሉ። በእስር ቤት የሆንከውን፣ የተደረግከውን፣ የተቀጠቀጥከውን፣ በጨለማ ውስጥ የሆንከውን፣ የደረሰብን የእስር ቤቱን ሰቆቃ ረስተ፣ ማን ከእስር ቤት እንዳስፈታ ዘንግተ፣ አሁን ያዙ ልቀቁኝ ቡራ ቀረዩ እያልክ ከሞት ጋር ግብ ግብ ስትፈጽም እያለ እኮ ነው እስክንድር። እንዴ እየነገረ እኮ ነው። እንዴት ተዘነጋ የትላንቱ ጨለማ? በዛሬ ብርሃን ሞት የምትፈልገው፣ ድብድብ የምትፈልገው፣ ግጭት የምትፈልገው ትላንት የሆንከውን እንዴት ዘነጋኸው? ጤነኛ ነህ ወይ እያለህ እኮ ነው እስክንድር። ያማል። ጤነኛ ነህ? በጤና ነው እያለ እኮ ነው። ተውጃል ተውጃል እያለ ያለው። ልብ በሉ አዳምጡ እስቲ። ጋር ሲዳራ ሲያዝ አያማክርም፣ ጅል አይመከርም። አደራ የበላህ ማነህ ባላደራ? አደራ ምንድን ነው? አደራ የማን ነው? አደራ ያልሰጡህ አደራ የሌለህ ማነህ ባላደራ? ተው እንጂ ምነው ጃል፣ በስልጣን እንኳን ሰው ሰይጣን ይጎመጃል። ተው እንጂ ምነው ጃል፣ ከባድ መልስ ታቅፈህ ለመላሽ አትክለል ጠያቂ ራብተኛ። አደባባይ ወጥተህ ሀገርክን አታዋርድ አቱናት ምቀኛ። የፍራሹ ታጋይ የፌስቡኩ ጀግና ያልጋው ላይ አርበኛ፣ ሀገሬን ለማፍረስ ሴራ የጠነሰስክ ባንዳ ጋዜጠኛ፣ የምታምረው እባብ ውብ ቆንጆ መጋኛ፣ ሽብር ውስጥ አትኑር የሌላ አምጦ አትበል ገስጋሽን ለማስቆም መንገድ ላይ አተኛ። ገስጋሽ ለማስቆም። ተው እንጂ ምነው ጃል፣ ተው እንጂ ምነው ጃል፣ ተው እንጂ ምነው ጃል፣ ከወደቀ በድን ትግል ይኮረጃል። ተው እንጂ ምነው ጃል ጥርስ የረገፈ ተው እንጂ ምነው ጃል፣ ከወደቀ በድን ትግል ይኮረጃል። ምን እያለ ነው እስክንድር? ገብቶሃል? ግን ይሄ ቃል ተው እንጂ ምነው ጃል ከወደቀ ሰው ትግል ይኮረጃል ወይ? ከወያኔ ትግል ትኮርጃለህ ወይ እያለ እኮ ነው። የወያኔን ሰጣ ገባ ትግል እንዴ ኮርጀ ስራ ላይ ታውላለህ? ግብ ግብ፣ ጥላቻ፣ የብሔር ጥላቻ፣ የኦሮሙማ ጥላቻ፣ የማንነት ጥላቻ ከወያኔ ኮርጀ አንተም ያንኑ ታሰማራለህ ወይ እያለ እኮ ነው። የሃይማኖት ጥላቻ፣ የማንነት ጥላቻን እንዴት ታንጸባርቃለህ እያለ እኮ ነው። ከሞተ በድን ትግል ይኮረጃል። አዳምጡት። በት ደም የደፈቁበት ግፍ ስቃይ ያዩበት ትላንት ያረጃል። ተው እንጂ ምነው ጃል። ትላንት ያረጃል ወይ? ምነው ጃል አንድነት ሲጸና አፍራሽ ይጎመጃል። ተው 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 ምነው ጃል። ተው እንጂ ምነው ጃል። ምነው ጃል። ተው እንጂ ምነው ጃል፣ ሰው ጠልቶ የሚኖር ሰው ሳይሆን ይጃጃል። ተው እንጂ ምነው ጃል፣ የእጁን እየፈራ ደጁን እየሸሸ ትላንት የታነቀው ጭንቅ ማጥ ውስጥ ነው በስጋት ያለቀው፣ እውቀቱ ያስጠላው ጉብዝናው ያስናቀው፣ ጊዜ ፍርድ ፈርዶ ወዳጅ መሪ ወርዶ ከስር አስፈትቶ ካለበት ሰብስቦ እንደፈለክ ብሎ እንዳሻው ሲለቀው ደርሶ አስፈነደቀው ደስታ ጥለቀለቀው። ሀገሬ ሰፊ ናት እስራት ተላምዶን ብስራት ነው የሚጨንቀው። ለአገር ወጣ ፀሐይ ዘንድሮ ሲበርደው ያ ጽልመት ጨለማው ትላንት ሲናፍቀው ድሮነት ሲሞቀው በዘር መንደር ጎራ ዛሩን እያጎራ የሚፋጀው ሲብስ የሚተናነቀው በዚህ ውርደት መሃል እብደት ተጋብቶብኝ እንዴት ነው የማልስቀው? ንዴት ነው የምስቀው። ምነው ጃል ተይ እንጂ ተው እንጂ ምነው ጃል፣ ሀገር ቀሚስ ስትለብስ በቁምጣ ትጃጃል። ተው እንጂ ምነው ጃል። አገር ቀሚስ ስትለብስ በቁምጣ ትጃጃል። ተው እንጂ ምነው ጃል። ስላዳመጣችሁኝ በጣም አመሰግናለሁ። ተው እንጂ ምነው ጃል በሚለው እሰናበታለሁ። Ijoolleen Oromoodhaa kan naa wajji turtan dhaamsa kiyya kana bakka hundaan gayaa galatoomaa. Rabbii na uume isin uume ka guyyaa boruu fuula isaa dhaabbannu jechaan isin jaaladha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.